وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله من النار مما يقربنا منها، آمين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه. مرحبا. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. وإذ قال إبراهيم جت نبي الله إبراهيم سمي محمد أمتها فيمي أمتها دبده. وإذ قال جت إبراهيم أباسا آذرين جئ وقومه قوم سات ويتلجين إنني براء أنقل قل الله مما تعبدون آو إسن جبرتني را أنقل قل الله جيني يجو qulqullaa'u malee hin taatu jechuudha. Shirkii fi ahla shirkii irraas qulqullaa'u. Islaaminna jechuun al-istislaamu lillaahi, rabbitti harka if kennu, bitawxiidi, tawxiidaan rabbitti harka if kennu, walinqiyaadu lahu, qaalii isaa jala butamu, bixaacati, cibaadaan, والخلوص من الشرك وأهله. Sadeen kana bar islaaminna jechuun waa sadeen kana. Shirkii fi ahla shirki irraas qulqullaa'u. Shirkii fi ahla shirki irraas islaaminna jechuun waan tana. Kanaaf Nabiyyallah Ibraahim innanii baraa'un jaaban. An qulqullaa'aadha mimmaa ta'buduun, baraa'un kanaa ture mubalagaa qaba. Masdartichee. An qulqullaawaadha jechuudha. An baraa, an qulqulli jechuutu an qulqullaawaarra mubaalagaarra qaba. Baraa'un an qulqullaawaadha mimmaa ta'buduuna, waan isin gabbartan tana. Aawoo waa takka namaan naffaane tana man dararre tana. Illa alladhii faxaranii, rabbii na uume malee. فإنه سيهديني, na qaceelcha karaa qaceelloo, صراط مستقيم na qaceelcha rabbii san malee. سيهديني na qaceelcha rabbiin amma na qaceelcha. Qurbitti dhihootti siinattiin tanfisa qariib jedhaniini amma na qaceelcha jechuudha rabbiin. فإنه سيهديني na qaceelcha karaa qaceelloodha, صراط مستقيم. Qurbii kenniti sawfaan fagoo sa as dhihoo. كزيادة الحروف تدل على زيادة المعنى، زيادة المسافة، يعني سوف نتشوفكو سنتين أسليو. وجعلها توحيد خناني قد نبي الله إبراهيم كلمة باقية، دبي حفتو المنسى غيزت توحيد خن. وجعلها إبراهيم نقول إسيتن إنني براء تنلا إيجا شركي رقوق الله خن توحيد خن كلمة باقية، كلمة حفت زلالمت في عقبه المنسى خيست توحيد خن أكس قد. لعلهم يرجعون، akka isaan karaa rabbii deebi'aniif jecha, akka karaa rabbii deebi'aniif jecha dubbii haftuu godhe ilmaan isaa keessatti tawhiida kana jecha. Jabaadha tawhiid. بل متعت هؤلاء وآباءهم. Ganda deebi'e rabbiin gaammata Ibraahim qissaa nuu himee, faayidaan qissaadhaa maali? Gorsa warra asii kana. ترغيب المؤمنين، mu'mintoota hawwisiisu, ziyaadaa ibaadaa dabalachuu keessatti. وتهديد كفار, sodaachisu kuffaara irraa kana. مرحبا. بل متعت lakkii naa qananiisetti dhiisi هؤلاء orma kana mushriktoota irraa kana naa qananiise isaanii fi وآباءهم manguddoo isaaniitis naatutti dhiisee qooysetti dhiise. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق. Hanqa Qur'aanni isaanit dhufee, wa rasuulun mubiin ergaan zaahiraa isaanit dhufutti naa qananiisee naa itti dhiise. Tawhiida kana kanuma jiru balleeysanii bar Qureeshin. Kanuma Nabiyyallaa Ibraahim, kanuma Ismaa'iil akkasitti jee kana balleeysan. Hanqa Nabi Muhammad dhufee jaddadutti tawhida san deebisuufitti. Hattaa jaa'ahumul haqqu na qananise isaanii fi magguddoo isaaniitis itti dhiise. Hanqa hayni Qur'aanni kun isaanii dhufe wa rasuulun mubiin ergaan zaahiraa Nabi Muhammad isaanii dhufutti. Walammaa jaa'ahumul haqqu guma Qur'aanni isaanii dhufe. Qaaluu haadhaa sixrun kun falaa jedhan Qur'aana kanaan jedhanii. Haadhaa sixrun kun falaanfalii aflaallaa kun falaanfalii jedhan Qur'aanni kun fala jedhanii. Wa'innaa bihi kaafiruuna nuti itti kafroodhaa tun sihiriidha fala malee kana jedhaniin Qur'aanaanii. Muhammadiin saakhira kuma jedhan shaacira wallisaadha jedhanii Qur'aanni kun wallees ni jedhan shi'iriis ni jedhanii ni akkasi sihiriis iftiraa kana jedhan. وقالوا نجاني بر لولا نزل هذا القرآن قرآن ما بوفمون به على رجل من القريتين عظيم. Jara lamaanuu gurguddaa mandara lamaanii sanirra maa buufamuu dhabee? Alaa rajulin caziimin min alqaryatayni aziiminiin sifaa'ee rajuliin isani. Maa buufamuu dhabe Qur'aanni kun maa Muhammad irra buufama? Miskiina kanarratti. Alaa rajulin caziimin min alqaryati namticha guddaa jara gurguddaa ganda lamaanii san. Urwatu ibn Mas'uud Saqafii fi Waliid ibn Mughiiraa Makka kun ka Xaayif Urwaan ka Xaayif Urwatu ibn Mas'uud Saqafii irra maan buufamee qalbii lama qaba jedhanii bar Waliid ibn Mughiiraatiinis. Maa ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi qalbii lama qaban janjarri takkaan qixa Muhammad beekanii takkaan Muhammad irra beekanii. Jennaan Rabbiin harka dha'e egaa. Maa ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Takka nama qalbii lama keessa godhe hin jiru. Addunyaarra. Jeeni Rabbiin. Maa buufamuu dhabee jara lamaan gurguddaa ganda lamaanii. Waliid ibn Mughiiraa ka Makkaa kanaa fi Urwaa san ka Xaa'if san jara lamaan ganda lamaanii san irratti maa buufamuu dhabe. Muhammad irra maa buufama. Mee ahum yaqsimuuna rahmata rabbi. Isaantu hira moo nu hira? Rabbayni waayii tana isaantu hira moo nu hira je. Ahum yaqsimuuna rahmata rabbika. Waayii rabbii keetii kana sa isaanii hira moo? Nuutu hira. Naanu qasamnaa baynahum maciishatahum. Waan isaan jiraatanii nuutu hira isaanitti. Waan isaan nyaatanii jiraatanii nuutu isaanitti hira. Mee wahii maa kutan jechu. Wahii isaantu hiraa jedhu. Fil hayaati duniyaa jiruu duniyaa tana keessatti waan isaan jiraatanii nuutu isaan jiddutti hira. ورفعنا بعضهم غري ثاني ألفونه فوق بعض غري قبت درجات جهة صدركاليتي ألفونه غري ثاني ألفونه غري قبت جهة صدركاتي. Eega kaanis duniyaa quubsee kaan duniyaa dhoorkee akkas goone jedhe. Liyattakhidha akka gariin isaanii garii godhatuuf sukhriyyan hawaasa jechuun eega warra waa dalaguuf akka gariin garii godhatuuf hawaasa wal godhataniif akkasi garii ol fuune jedhe. Garii kennaadha garii waa dhorku. ورحمة ربك مو رحمة ربي خيتيت خير رحمة ربي خيتيت خير قال مما يجمعون هري وري بتا ولك بخنرة هري إنسان الدنيا إنسان ولك بخنرة رحمة ربي خيتيت خير قال مما يجمعون هري وري بتا ولك بخنرة. Wahii Qur'aana Rabbii. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi Islaaminaa fi Qur'aanaan falyafrahu ha gammadu kanatti haa gammadu Qur'aana amma rahmanni kanaatu caala horii addunyaa isa wali qabanii kanarra Qur'aana kana caala jechuudha. Walawlaa an yakuuna annaasu odoo jibbuu baadhee tahuu namaa ummatan waaxidatan ummata takka tahuu ummata takka ta millaa takkarra jirtu tahuu kana odoo sodaachuu baadhee jibbuu odoo baadhee lawlaa karaahatu namni hundi millaa kufrii tanirra walii galu Nama hundaan millaa takka ta'ee kufrii irra walii gala. Kana odoo jibbuu baadhe millaa takka millaa kufrii irratti laja'alnaa silaa ni goona liman yakfuru birrahmaani nama rabbi kafru kanaaf silaa ni goona libuyuutihim manneen isaaniitiif suqufan min fiddatin keenyan meetarraa ta'e meetaan gubbaan kun ziqayaan jaaran kana goonaaf. Wa macaarija sullama goonaaf alayhaa yadharuun kan isii irra fooqii tanarra waliin koran fooqii ziqeyaa tanarra waliin koran kana goonaafi silaa nama rabbi kafreef maaliif namaatu milluma takka qofarra walii gala kufruma qofarra deebi'a namni kana jibbuufi hin godhiniif. Lowlaa karaahatu an yakuuna annaas odoo jibbuu baanne namni tahuu ummatan waahidatan ummata takka ta millaa takkarratti kana odoo jibbuu baannee laja'alnaa liman nama rabbi kafruuf laaf akkanatti ziqeeyaan mana isaanii akkas goonaaf libuyuutihim manneen isaaniitiif ni goona suqufan keenyan meetarraa tahe Wa macaarija min fiddatin ammaa sullama meetaa alayhaa ka isiirra waliin koran goonaaf. Walibuyuutiin manneen isaaniitiifis ni goona abwaaban hulaalee meetarraa taate min fiddatin jaluma deemti meenni kun. Wa sururan sireelee goonaaf sireelee masmeetaa ziqeyaa. Alayhaa yattaki'uuna kan irra ciqilfatan kan irra ciciisan kana goonaafi jedhe. Maaliif namaan millaa takka irra deebi'ee milluma kufrii qofa irra deebi'uu kana jibbinee malee sila akkana goonaafi. Eegaa duraanii gaa millaa takka ta'uun hin taatuumi. Duraanii mana lama jaareemi. Jannataa fi kaanis jaaree baay'ilama seenee fi wali kilaykumaa alayya mil'u guutuun narratti isin cufaa hunaatu isin guuta jee baay'ilama seeneef jannataas azaabaas tanaaf hin gaa millaa takkarra wali qabamuun hin taa'u. Kana sodaanne malee silaa kaafiraaf akkasitti ka gaaritti wazukrufan faaya goonaaf faaya meetarraa ta'e kana goonaaf. Wa in kullu dhaalika kulliin kan lakkooynee kun hin taane illaa mataa'u lammaa mataa'ul hayaati duniyaa qananii jiruu duniyaa malee hin taane. Kun qananii jiruu duniyaati. Meetaan mana rabbiin si jaaru wahayyu kasi ziqayaan si godhuun sun qananii jiruu duniyaati waa takka keessa hin jirtu. Wa in kullu dhaalika kulliin kanaatu hin taane iniin naafiyaadha. Lammaa maanaa illaati. Wa in kullu dhaalika kulliin kanaatu hin taane qananii jiruu duniyaa malee. Wal aakhiratu aakhiraan inda rabbika jannanni lilmuttaqiina warruma rabbi sodaatuuf. Waa warra horii qabuufi warra ziqeeya saniifi miti. Walaakhiratu inda rabbika lilmuttaqiin. Kana jedhu. Jannanni rabbii kee biratti warruma rabbi sodaatuuf. Daarri aakhiraa. Waman ya'shu namni garagale an zikri rahmaani qur'aana rabbii kanarra gorsa rabbii kanarra zikri rahmaaniin qur'aana kana zikru mubaarak jaanii waman ya'shu namtichi garagale an zikri rahmaani qur'aana rahmaan kanarra Nuqayyid lahu isaaf goona shayxaanan shayxaana qariinan shariika goonaafi fahuwa inni lahu shayxaanaaf qariinun shariika ta'a inninis. Shayxaana isaaf shariika goona, shariikni shayxaanni isaaf shariika. Nuqayyid ni goona, naj'al nuqayyid lahu isaaf goona shayxaanan shayxaana qariinan shariika isaaf goona. Fahuwa inni gaa eega shayxaana qariina gooneef inninis shayxaanaaf qariinun shariika jedhu. Namtichaaf waman ya'shuuf namticha quraana rabbii irraa garagale kana nuqayyid lahu isaaf goona nama keenya bana isaaf goona shayxaanan shayxaana shariika goonaaf innini shayxaanaaf shariika ta'a duuba waliif shariika jedhe. وإنهم ليصدونهم شيطان كن ليصدونهم إسان كان دوركن عن السبيل خراها قرى دوركن ويحسبون نسيان أنهم مهتدون نتكتلو جتو سياني خرج جتو سياني خران جرن جتو. ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا هم وقون الدفن إساني في شيطان خنس حتى إذا جاءنا هم وقون الدفن قال جوت من يعشون كن نمني قرآن الرقرق لخن أنك جوت Hanqa hogguu nu dhufe guyyaa qiyaamaa kaafame qaala juutti yaa layta yaa gaabbii too beynii wa beynaka naa fi si jidutti sheyxaanaan ijaa bu'da almashriqayn fageenyi bahaa dhihaa odoo naa si jiddu ta'ee ja'an sheyxaanaan ijaa Carraa isin waliif shariika chitti gaa waliif xilaata jechuudha. Odoo naa fi si jidduutti yaa layt yaa gaabbii too odoo naa fi si jidduutti bu'da al-mashriqayni fageenyi baha dhihaa. Fabiisa al-qariin ati waammaattee saahiba shariika ta'utti waammaattee ja'aani jechuudha. Namni gaa quraana irraa garagali kun shayxaanaan akkana ja'a guyyaa sana. مرحبا ولن ينفعكم اليوم رب العزة نجاني يقول الله لهم رب نسان النجا أران تنيسن فيدوا إذ ظلمتم إذ ظلمتم إيغا كفرتني إيغا لبوتي سميتني بالكفران والعصيان كفرين دلاودان إيغا لبوتي سميتن أنكم في العذاب مشتركون عذاب خيس ولي شركون كيس واتك سنين قون يا سنين قد ولا ينفعكم اليوم رواتك سنين قدو إذ ظلمتم إيغا لبوتي سميتن بالكفران والعصيان أنكم في العذاب مشتركون عذاب خيس ولي شركون كيس واتك سنين فيد يعني ربين. أفأنت تسمع ثم محمد واتي دودالي ني دغيسفتا دودالي سمي جمي أسمتي دودالي ني دغيسفتا اتي محمد دودال ورمخوني أوتاد العمي بلوتا بلوتا ني دغي ني قچلچتا بلا قچلچوني دنديسا nama ija qabu ishaaraan illee bargaane yaanii miire ni qaceelchita ballaalee ni qaceelchitaati. ومن كان في ضلال مبين لما جلنا ظاهرا خيست ni qaceelchita hin qaceelchitu hin qaceelchitu duudaa qaceelchuu hin dandeessu ballaas dhageessisuun duudaa dhageessisuu hin dandeessu ballaa qaceelchuu hin dandeessu. فإما نذهبن بك يسين ديم منس محمدو odoo isaan kana sin garsiifne odoo isaan kana hin cabsine yoo sin deemannes duniyaa irraa si deemsifnes فإنا منهم منتقمون qixaaxa rumaa baafanna dakkaanoo rumaa baana rumaa kafalannaa ja'anii فإما نذهبن بك. Yoo siin deemannes odoo azaaba isaanitti hin buufne. Fa'innaa minhum muntaqimuuna, nuti isaanirraa qixaaxa ni baafannaa, haluu ni baanaa, maal siin dhaban. Garsiise immoo odoo inni hin deemin garsiisee cabsee asi garsiise. Marhaban. Oo nuriyannaka, yoo si garsiifnes, alladhii wa'adnaahum, waan isaanii baay'ilama goone san, azaaba isaanii san yoo si garsiifne, fa'innaa alayhim muqtadiruun, dandayoodha si garsiisuu irrattis. Qixaaxa isaanii duniyaa tanarratti azaabatti buufne yoo feene si garsiisuu ni dandeenya jee. Yoo odoo sin garsiifne si jeefnes garuu irraa kafalannaa, maal siin dhabdi. Oo nuriyannaka, yoo si garsiifnes, alladhii wa'adnaahum, azaaba isaanii baay'ilamne san, fa'inna alayhim muqtadiruuna, nuti irra dandayoodha jeeti akkasitti garsiisee irratti garsiise jechuudha. Cabsee kuna. Fastamsik, itti gogguyfadhu, billadhii uuhiya, qur'aana gara kee wayii godhame kanatti gogguyfadhu qabadhu. Istimsaaka jechuu fi amsik jechuu wal addaa beeka. Amsik yoo je qabi jechuma. Istamsik hin jenne, itti gogguyfadhu qabi jechuu. Istimsaakni kasila farqii qaba waan. Amsikii fi istimsik jechuun kun itti gogguyfadhu qabi, si harkaan fuudhiin waan takka kan ati harkiftu kan kun si harka harkisu saniini istamsik jaaniini. Fastamsik, qabad, billadhii uuhiya, itti gogguyfadhu qabadhu quraana gara kee wayii godhame kana, innaka alaa siraatin mustaqiim, ati karaa diriiraa aandanyo mangad ka ol korii hin qabne, ka gabbuu hin qabne, ka achi gorii hin qabne, ka gamana gorii hin qabne sani jechu. Aandanyo mangad akkanuma qaaru kana siraata gujan الطريق الواضح الذي لا صعود فيه ولا هبوط ولا يميل، gamana gamanaas kan hin gorre siraata gujan. طريق مستقيم الجنة، صراط jechuun الطريق الواضح عند ينجدي صراط جان خان طريق يعني. إنك على صراط مستقيم وإنه قرآنهم لذكر لك سفارو ولقومك قوم خيتي في سفارو، لغم خيت سانيتي بلون كنو إساني فارو فارو في ولا لا تكا. وإنه لذكر لك سيف ذكري، قرآن أفضل الذكر ميري، ولقومك أمة خيتي في الذكر، قرآن أفضل الذكر فجعل ذكريتي. وسوف تسألون، غنا غافة موجراتن. فسوف تسألون، نسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين، warra ergines gaafachuuf teenya, katti ergine sanis gaafachuuf teenya. Jara lachu awoo isin erge, isin qaalichi geesse, eegeesse hin geenye, akkasitti hundaa'uu gaafachuu, geessitanii moo eegeessini aboo isin geessee nutti hin geessine, isin ragaas fichisiisee egaa akkasitti hundaa'uu gaafachuuf jiraata. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا، محمد أمي قافت، من أرسلنا ورّا إرجني خنا، من قبلك سندرت، من رسلنا إرجولي خينيرا. وسل قافت من أرسلنا أمم من أرسلنا، أمة ورّا ittiin ergine kana mee gaafadhu. Ambiyoota kaanii wayii wal dhaqqabaniire, kanaafi uumama jenne itti qaddarra. Ummata namatti erginee kana, siin duratti ergooleetti ergine kana mee gaafadhu. Ajacalnaa, nuti goonee, min duuni rahmaani, rahmaanii gaditti, aalihata yucbaduuna, aawota gabbaramu. Aalihaa jechuun jam'u ilaahi ni bar afcilatii irra fidee, aalihatan aawota gabbaramu goonee rabbi gaditti mee gaafadhu. Umama man arsalnaa qablakum, ummata gartee ergoolee siin dura erginee kana akka goone mee gaafadhu. Rabbii gaditti aawoo gabbaramu goone gan. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه. والله لقد أرسلنا موسى نرجله بآياتنا جتون معجزات سيلني نرجله إلى فرعون غير فرعون فيه وملئه متوتا سامنا مريسة mana mariiti. Mala'a jechuun mana mariiti, barlamaana isaa, barlamaana jedhanii afaan alagaatti, keenya mana mariiti. Itti ergin. Faqaala, ni jeeni Muusaan, inni rasuulu rabbil aalamiin, nu ergaa rabbal aalamiinaati, an inni ani rasuulu rabbil ergaa rabbal aalamiinaati jeen. فلما جاءهم، وقم إساني دفه، بآياتنا، معجزالي تينيان سيلان سنين، إذا هم منها يضحكون، اتخبلا اتخبلا. سيري يعني فلا جاني فلا فلا ديبس جاني قافلتو لي ولك أبني teephan gandatti nan bifne, finyoolee gandatti nan bifne, itti qaraanii akkana lafarra nun dura darba moo si darba jedhaniin, sihir jedhaniiti. Tasaa mujizaadha, mee waan darbitan darba kana. Teephan itti qaraanii ilaal, teephan jawwee ta'anii ilaal, kana teephaa fi finyooleen gandatti nafne akkas godhan. Akkasitti gaa Rabbiin darbi jeen, teetunis gaa bishaan hin baattu, akkasitti darbee gaa hubaabaa masqaa guddaa. فإذا هي ثعبان مبين، hubaabaa masqaa guddaadha. Akkanuma liqim liqim liqim, waan isaan akkas godhan kana akkanuma liqimsitee fixxee tichi gara galte. آمنا، jarri 70,000 faltoonni sun, saahirtoonni isaanii duraa bane. Waa barachuu gaarii jedha, namni waa barate dammaqa qaba. Akkasii isaan amanan jechuu dura namayyuu dura barnoota waan qabaniif, haddii sihirii bira dabartee wanni kun haddii mu'jizaati, waa falaami jedhanii akkasii amanan. Akkasitti marhaban itti hoblan jechuu siiri jedhanii. وما نريهم، waa isaan san hin garsiifne، من آية، mu'jizaat akkallee hin garsiifne. Qawmi Fir'oonaa tana garsiifne hoo إلا هي أكبر من أختها، ta duraarra guddoo taatu malee, tanuma boodaatti duraarra guddoo, tanuma boodaatti ta duraarra guddoo. Mu'jizaan saylan tanuma boodaatti duraarra guddoo akkasi. إلا هي أكبر من أختها jechuun ta obboleettii ta duraarra، من أختها، ta duraarra, tanuma boodaa irra guddoo. وأخذناهم، إسان نقمنه، بالعذاب، عذابا إسان قمنه، لعلهم يرجعون، أكديب يعني في معجزة سيلن من ربي معجزة بوسو خلاص رحمة ساتي بوسا هذا ساتي من ربي هذا لما قبل هاني جبروتن ساتي في التركس هذا لما قبل هاني تكو نعمة يعني يتشولاف هذا لما قبل سن إفمت سركسو في جرى الله ani lachuu garuma isaatti harkisa. لعلهم يرجعون، akkuma deebi'anii fi azaaba kana itti buuse jechuudha. Azaabni saylan kanuma suuratul Araaf keessatti ni lakkaa'e. Bishaanis dhiiga garagalte. Bishaan maddiitti cufa dhiiga garagalte. Torbaan tokko teessi kunis. أسبوعا بأسبوع akkasitti guutuun kutte mastaan itti dhufe. Faanaa itti dhufe kana mataa oli qimsu. Akka nuu guddaa sanii miti. Kana mataa oli qimsu. Kunis tokko mujizaarra hunda keessatti takka sadeeffaan raacha raachitti gadhiisi. Mokkoreen raachi mana guutee nama dhiibata, qaama namaa kana dhiibata. Akkana guutee weelkaa hunda guutee guutee bakka hojjetan qaba. Kunis mujizaa takka. Kunis torbaan tokko teesse. Kana hunda gaa isaanuma akkuma deebi'anii fi beekte. Akkasi kana hunda gaa akkasitti uleen jawwee ta'uu, lubaabaa ta'uu fi gaa harki Muusaa ifuun sun hundinuu gaa muujizaaleedha. Abaariinis itti qabe. Marhaban. Takka kama as goru hin jiru. Gosti isaa Qibxiin sunis waa takka illee. Jaa rajulun min aali fir'awn maal jaa rajulun min aqsaa yaktumu imaanahum sun ni jira, imaana isaa dhoyfate jira. Akkasitti Muusaaf dinniinu sunis ni jira, sin wal mari'atanii biyyarraa bahii ni jira. Jaa rajulun min aqsal madiinati beeka aala Muusaa yaktumu imaanahum akkasi. رجل من آل فرعون جاء من آل موسى إيمانه آل فرعوناتis iimaana isaa dhoyfatee duraan jira. Sunis akkasit dhufee Muusaa dinniina dhoyfatee ni jira, dhoyfatee iimaana akkasit jirus. Marhaba. Gaafii isaaniitiif haa deebi'aniif. Waqaaluu ni jedhan, yaa ayyuha saahiru, yaa sheeytichana. Saahira jechuun logaa isaaniitti sheekha jechuudha. Ni faarfamti. Saahir jennaan yaa sheeyticha kanana jedhanii. Waqaaluu yaa ayyuha saahiru, yaa sheeyticha kanana, udcu lanaa rabbaka, rabbii kee nu yaami. Bimaa ahida indaka, waan si bira baay'ilama nuu godhe yoo amanan irraa hin deebisaa, baay'ilama ni beekan isaanis quba qaban. Innanaa lamuhtaduuna, nuti ni qaceella, ni kijibani. Hanumarraa deebisuuf jedhan azaaba kana. Rabbii kee nuu yaami waan si bira baay'ilama nuu godhe. Innanaa lamuhtaduuna, nuti ni qaceellaa, ni islaamoynaa jedhanii. فلما كشفنا عنهم العذاب، عذاب وقمر أوفنه، إذا هم يوسن إسان ينكسون، نديغن أدي ديغن جيجو أدي سن نديغني غرغل إنسان انجرو أمنتين سان انجر. ونادى فرعون في قومه، فرعون نللب قومي سا خيسا سبسبا ولك قبيل للبه. قال يا قوم، يا قومي تو، أليس لي ملك مصر، يا قسيو جي، أليس لي قبطي خنان جا أقباط خنان ورى قسسا خنان، أليس لي ملك مصر، موتما مصرات تيوامي، وهذه الأنهار، لقين تجري من تحتي، فوقتي يقلات خي جل ياتيمي مشان أباي كان مرمر كين كان kanatti fooqii jala oofee akkasitti fooquma tiyya tana jala yaatu. Afalaa tubsiruun hangartani? Amana khayrun naatu irra caalamo ana anaantu nama alaafti. Mootiin mootummaa akka namni garteen sossoonee fi imaana isaanii gad jabeessu deema. Kana jala achi yaada. Kata Muusaa tana dhaggeeffanne. Mootummaan Misraa tun tiyyumaan laggeen kun fooquma kiyya jala yaani. Min taati anuma jala jechuun fooqii tiyya jala. Afalaa tubsiruun gartani? Amana khayrun naaturra caalamu. Min haadha alladhii huwa mahiinun, namticha xiqqaataa ta'e kanarra, namticha xiqqaataa kanarra naa caala moo isaa caala? Walaa yakaadu yubiin, ka dubbii addaan baasutti hin dhiyaanne, ka hodhorsu xiqqoo. Gaa Muusaan eega gaafa ijoollummaa ibiddi arraba tuqe beeyte, gaafa ijoolleessa dubbii addan baasu beeyte. Walaa yanxaliqu lisaanii fa arsil ilaa Haaruun, yaa Rabbi, dubbii ormaa hedduu addaan hin baasu arrabni kiyya kuni, Haaruun na wajji ergi jeeti. Rabbiin Haaruun godhee fi yeroo wajji isaan egaa odhorsuun ni baan, ka dubbii addaan baasutti hin dhiyaanne kana caala moo naa caala? Am ana khayru, anaaniyyaa dhagaatun anaaniyyaan nama halaakti. Falawlaa ulqiya, maaliif darbamuu dhabe isarratti? Aswiratun min zahabin, girjaaleen ziqee irraa taate, gumeeleen ziqee irraa taate maa isarratti darbamuu dhabde? Eegaa miskiina ifiifuu hin qabu Muusaan kuni. Ee yoo rabbi ta'e, yoo ergaa rabbii ta'e. Aw jaa'a ma'ahu takkaa isaa wajji maa dhufuu dhabe al-malaa'ikatu malaa'ikaan muqtariniina dirree baatii malaa'ikaan maa wajjin dirree baatee dhufuu dhabdee jaaba. Fastakhaffa qawmi isaanii gowwoomse. Fastakhaffa qawmahu qawmi isaanii gowwoomse khafiifal aqli godhe jechuudha. Khafiifal aqli godhe ni gowwoomse qawmi isaa kana. Isaanii dhugaadha. Fa'axaa'uuhu qaalii isaanii godhan. Innahum kaanuu qawman faasiqiina qawman khaarijiina an xaa'atillaahi qawmi qaalii rabbii irraa baate ta'anii akkasii gowwoomse jechuudha. Fastakhafan gowwoomsu khafiifal aqli godhe jechuudha. Hin ta'u ka khawfiitii miti ka istikhfaafaati. Khafiifa godhu khafiifal aqli. Dirree bahee maa wajjin dhufini malaayikaan hin deemne. Innahum kaanuu qawman faasiqiin akkasi. Maa lakum min ilaahin ghayri rabbiin biraa isiniif hin jiru jedhe akka bar fir'aunaa hin jiru akka fir'aunaa hin jiru arrabbii ana rabbukumul a'laa jedhaa mire arrabbii keessan karraa oliiti xixiqqaan mormarraa qabdan kun isaanii tawassula guddaa sanitti nattaatan jechuu isaati mormarra hidhatan kanaani tawassula isatti ta'a. Achumarraa dhufe tokko jarri. Qibxiidha warra. As eessaan seene kiristaanummaan Fir'auna irraanii Itoophiyaa seente. Akkasitti ana rabbukum laalaa. Rabbiin biraa isiniif hin jiru na malee. An rabbii keessan ka gararraati. Akkana jedha. Akkana jedha. Kijiba isaa haamaan qofaa itti beeka jedhanii. Haamaanii walitti beekan walitti. Halkan hedduu qulla rabbi kadhata jedhan huccuu darbe. Yaa rabbi orma kijibaatiin oole. Ee. Ee. Ee akkana jedhan. Haamaanis akka kijibuun beeka jarri wal jala beeka. Shayxaanitti dhufee guyyaa tokko Fir'aawnatti naa ati waa lafa nan bifne duuba siin narra dabree jedheen. Ani dilaan akka badii hojjedhu kana rabbummaan himanne jedhe rabbi fi hin jenne tanaanii na bira kutte jedhe rabbummaan himanne jedhe shayxaanni. Ee rabbi an ilaaha labsanne jedhe takkitii tanaan na bira kutte jedhe. Baditti ee hongan qabnan hundinuu isin hin jenne tanaan na bira kutte jedhe rabbummaan himanne jedhe. Marhaba. Falammaa aasafuuna hogguma nu aarsani hogguma nu aarsani yaa rabbal izzaan intaqamnaa minhum isaanirraa haluu baane haluu irraa baane fa'aghraqnaahum ajma'in cufa isaaniitu garrayne baharitti garba diimaa kanatti Bahar al-Ahmar kanatti garraqe jechuudha. Falta akkasitti. Fa'aghraqnaahum isaan akkasi garrayne ajma'ina cufa isaanii tokkoon irraa nafne la. Hundii beebar. Nu aarsan ormi kun. Innaha la shirzimatu innahum la shirzimatun qaliil. Jammaata waa xiqqoo tokko. Bani Israa'iliin kun. Innanaa la ghaa'izuuna nu aarsanii jiranii jeeti faana deemee mire. Akkasitti Rabbiin ga bahara dhayi jeenule. Akkasi bahara dhooynaan akkasi baharri ga ol utaalee kunis gaarate kunis gaarate jidduun tun cirrachi adii mul'atee kana keessa bahanii hogguu isaan bahanii kun jala seene ga qoomiin Fir'auna. Hogguu jala dhumtee bahara dhumtee mataan bahuu ga'ee eegeen itti dhumtu akkasi baharri olitti akkas cillim godhe jechuudha. Sharriin cillim kheyriin fataa ijoolleen jettu sun ashuuraa cillimiin sun qoomii fir'aunaa sanni mara ajma'in faja'alnaahum isaan ni goone salafan gorsa wa masalan maymaysa lil aakhiriina warra boodaatiif gorsa goone isaan san jechuudha warra isaan booda dhufuuf gorsa goone jechuudha. Ganda guutuu baasee bara. Baha jedhanii dugda baasanii. Uma xiqqoo hafe, uma dayfaa hafe jechuudha. Mara dhaabin beeku. Mara. Salafan gorsuma jechuudha. Uma salammaa himaayista warra boodaatiif dubbii ajaa'ibaa goone jechuudha.